Makaba, kanilma, kanafura kulkulu, wakatoko. Amen. Jalatum tota mation Christos, Christos kan sin jalatu, Christos in kan jalatani. Diga Christos in bojem tani, motuma wak ayof kanad devatani hundum teke sen. Makago of Takenya of Umakenya Jesus Christosin, Ayanifi, Nagan Wakayo, Dojitanity, Isinifaba Yetu. Akafed of Jalalawakayo, haras waaqayyoo nu barsiisaa harras waaqayyoo nu gorsaa harras waaqayyo dubbisaati nutti dubbataa kanaaf sagalee waaqayyoo walfaana faana hin barannaa waaqnaa fuura qulqulluu ni gudditti buufatee inni nu keessa jiru bara baraan keessa jiraatu akka inni nu akka inni nu gorsuuf fedhasaaf jaalala isaa nuuf haa ta'u egaan aseeramamaa boqonnaa lamaa lakkoobsaa kudha qabnee jecha jiru dubbisnee wal faana Waaqayyoo hunda keenya faanaa ta'u.Waaqayyoo gooftaan namicha fuudhee iddoo dhaaba eeddan sana keessa tottolchuuf akka eeguufis achi keessaa hin kaayeedha. yommus Waaqayyoo gooftaan namicha abboome ija mukittii iddoo dhaaba kana keessaa jiran hundumaa irraa hin ija mukichaa nyaatanii hamaa fi gaarii ittiin beektani sana irraa garuu hin nyaatiin. Gaafa isaarraa nyaatte garuu dhugumaa hinduutaa jedhee jedha. Galanni fulfinni guddaan waaqenyaa bara amma baraatti isaafaa ta'u. Egaan asirratti abboommii gooftaa keenyaa fi uumaa keenya satee waaqa bara baraasatee waaqa hunda bitee hunda jiraachisu waaqa hunda sooruu waaqa maccaa gooftaatu kana dubbate. Jecha kanarratti. Abboommii abboome waaqayyo dhala namaa erga uume booddee dhala namaa yeroo uumuu waan hundumaa uume waan hundumaa isaaf qopheessee achi booddee dhala namaatiin uumeera waan ta'eef yeroo uumus immoo Waaqayyoo aseera uumamaa boqonnaa tokko lakkoofsa diddamii kaafne gaafa dubbisnu Waaqayyoo dhala namaatiin gaafa uumu akka biifa isaa fi akka fakkeenya isaatiin nama uumeera yaasaba Waaqayyoo. kun dhala namaatiif kabaja guddaadha. Waaqayyoo dhala namaatiin gaafa uumu kabaja guddaatiin isa uumeera. kabajni kunis maal yoo hin jettani bifa isaatiin fakkeenya isaatiin dhala namaatiin uumeera. Galannisaaf haa Akkasittiin waaqayyoo anaaf ishiin inni uume. Kana qofaa miti. Waaqayyoo dhala namaatiin fakkeenya isaa fi akkasumas immoo akka biifa isaatti erga uume boodee akkasumaan dhala namaatiin isan afuura jireenyaa itti baafateedha. Afuurri macaafni qulqulluun afuura jireenyaatu itti baafame dala namaatti. Afuurri jireenyaa kun namarraatiin argamne waaqarraa argame nuti gaafa uumamne uuma akkasi taane waaqayyo akkasittiin gaafa nu uume afuura jireenyaa qabeenyasa isa isatee aanaaf isinitti nutti baafateera waaqayyo kanaaf qabeenyisaa nu keessa jira jechuudha. Gaafa nama uume waaqayyoo lafarraa yookaan biyyoo irraa tolchee nama uumeera erga biyyoo irraa tolchee nu uume boodee garuu hafuura jireenyaa nutti baafate. Kanaaf waaqayyoo akka biifa biifasaatti akkasumas immoo akka fakkeenya isaatti anaaf isin hin uumeera akka biifa biifasaatti namoota yaadani namoota xiinxalanii namoota waanta baa'ee Hubachuu danda'ani godhee anaaf isiniin waaqayyo nu dhumeera akka fakkeenya isaatti waaqayyo anaaf isiniin namoota lubbuu qabani namoota jiraatoo ta'anii jiraachuu danda'ani godheetu waaqayyo anaaf isiniin nu uumeera uumamtoota warra kaaniin gaafa laallu lubbuun isaanii addunyaa kana irratti xumurama lubbuun isaanii jiraatoo miti anaaf isiin garuu. Lubbuu baraan jiraattu waaqayyoo anaaf isiniif nu laateetun uume. Kanaafi akkasittiin waaqayyoo dhala namaatiin uume erga dhala namaa uume booddee warra samiirra balali'anii allaattiiwwan simbiroota akkasumas immoo warra lafarra dhumuu dhumuuqanii bineensota addunyaarra jiranii akkasumas beelada manaa kan taan warra lafarra jiranii hundumaa irratti akka nuti aangoo qabaannuuf. aangoo nu laatee nun ume akka fakkeenya isaatti umamtoota inni uume irratti anaaf isiin dhalli nama addaam akka inni aaboo qabaatuuf akka isaaniin bituuf waaqayyoo aangoo dhala namaaf laateetu nun ume aangoo kana nu laateera waaqayyoo kanaan nun dhisne mootummaa akka qabaannuuf kan jechuun aangoo qabeessa cimaa akka nuti taanuuf. Uumamtoota waaqayyoo uume uumamtoota harka isaa irratti akka nuti aangoo qabaannuuf waaqayyoo humna nu laateera. Jabeenya nu laateera. Aangoo qabeessa nu godheera. Akkasittiin surraa guddaadhaan humna guddaadhaan anaaf isiiniin waaqayyoo akkasittiin kabajee nu umera Karaa gara biraa waaqayyoo erga akkas godhe booddee anaaf isiiniini nu eebbiseera. dalli namaa umama isaatiin. Waaqayyoo biraatii eebbaa argateera. Eebbaani kan nuti jiraannu eebbi waaqayyoo dhala namaarra jira. Kanaaf waaqayyoo dhala namaatiin biifa isaa fi akkasumas akka fakkeenya isaatti erga uumee booddee dhala namaa hundumaaf akka inni uumamtoota harka isaarra jiran samiidhaa gadi toorra jiran warra balali'anii. wara lafarra mudhuqani hundumaa irratti akka aaboo qabaannuuf akka aaboo qabaatuuf erga aangoo dhala lamaaf laate booddee dhala namaatiin waaqayyoo hin ebbisee jedha. Galanni fulfinni guddaan isaaf haa ta'u yeroo uumamtoota warra kaaniin uumu waaqayyoo akkasumaan haa ta'anii jedhe dhume dhala namaatiin gaafa uumu garuu harka isaatiin boce uume innis gaarii akka ta'e hin ilaalee jedha kanaaf. isa gaarii ta'ee kana isa harka isaatiin boce uume kana akkasumas immoo hafuura jireenyaa qabeenya isaa isatee ta'e baafatee kanaan waaqayyoo hin eebbisedha waaqni keenya waaqa eebbaati eebbisa addaan hin citu barabaraatiin eebbiseera dhala namaatiin garuu deebisee immoo waaqayyoo erga akkasittiin dhala namaatiif angolaa tae boddee. erga katiittiin dhala namaati humna laate boddee dalli namaas immoo akka qofaa hin taaneef addaam irratti hirriba guddaatti gadhiisee gargaartuu isaaf taatuu heewwaniin erga duume boddee waaqayyo addaamiin abboommii isa abboomeera. Eedaan gidduutti qixxa lamaan eedanitti waaqayyoo uumamtoota hundumaa yommuu booddee biqiltuu lafarraa erga biqishee boddee edon giddutti garuu waaqayyoo. Biqiltuu namaan jireenya bara baraa namaaf laatu biqiltuu jireenyaa fi akkasumas immoo biqiltuu haamaa fi gaarii nama beeksiftu. Edan gidduutti edan qixxa lamaanitti Waaqayyoo isaaniin hinbiqishee biqishee jedha. Hundumarraan nyaadheede Waaqayyo hundumarraa sooradhe hundumaaf si laadheera aboosii kenneera akkati bittuuf. akka isaan irratti aboo qabaattuuf maqaas akkasaaniif moggaastuuf hundumaa irratti uumamtoota koo warra harka kootiin uume warra aanin uume hundumaa irratti aboo sii laadheeraa garuu jedee waaqayyo. Biqiltuu ishee gaarii fi haamaa nama barsiistuu irraatii gaafatiin nyaattee dhugumansiin jedhaa hinduun taatiin jedhee waaqayyo. Egaan waaqayyo waan hundumaa erga raawwatee booddee namaanis erga eebbisee booddee eebbaan erga namaaf haa baay'isee booddee laatee booddee surraa erga isaaf laatee booddee uumamtoota irratti akka inni aangoo qabaatuuf mootummaa akka inni ijaaruuf akkasumas immoo ee dangannatiin akka inni tottolchuuf akka inni eeguufis erga laateefi booddee waaqayyo kanarraa yoo nyaattee dhugumansiin jedhaa hinduu taatin jedhe. kanaaf abbon mi ka e kun Abbon min kuni bara ta usa. Namni mo waqayyo bitamee mejira Inni waqata usa. Namni mo umuma harka sa ta usa. Yomo waqayyo lamaaf maaf angola Harka isaatin warra no jete yoo aboo isaaf laateeyyuu Akka sa nin Akka sa bituuf Akka sa nrati motu mmatuf. Yo saaf isanif. Adamif. humna yookaan immoo aboo yoo saaflaate iyyuu garuummoo addaamii fi waaqayyo giddutti ajajamuu ajajaa fi ajajamaa jiraachuunsaa waaqa fi uumamaan jiraachuunsaa inni aboo laate jiraachuun akka inni hubatuuf bitamee fi waaqayyoof bitamuusaarraan kan ka'e waaqayyo akkasaaf bitamaa jiru akka inni mirkaneessuuf waaqayyo addaamiin egaan Si abboomeera kanarraati hin nyaatiin jedhee abboommi itti baase yoo abboommi kana dabarte yoo abbomii kanarraa ceete hin kuftaa abboommi kanarraa abboommi kana gaafati dabartuu kufaatiin kee kufaati gadheeta hinduutaa ittiin jedhee Waaqayyo garuu addaame erga kana dhaga'ee booddee Waaqayyo irraati abboommi kana erga fudhatee booddee akka inni eedaniinis jiraatuuf. Akka inni eeguufis Waaqayyoo erga aboo isaaf laatee booddee as seera uumamaa boqonnaa sadii lakkoofsa tokko kaafnee gaafa dubbisnu uumamtoota warra Waaqayyo uume keessaa bileensota keessaatiin boofni baay'ee haadhee turee jedha. Innis gara dubartittiitti dhaqeetu dhuguma Waaqayyo ija mukaati iddoo dhaaba kana keessaa jiran hundumaa irra hin nyaatiina is hin hin ishee gaafatee jedha. Booficha kanaan dura gatame. Angafa erga mo ture. Inni kalu daaf, hatu daaf, balesu daaf, yero hundu maasa dufu. Ongele yo anis bok onna sama, lakob sa afur tami afur ra kabarre famet. Inni kanaf ufa aja tame sa faf dubba tame. Inni haman suni goga bofi cha ke sa ti mul ate tu. Hewa ni ti dubba te da. Hewa ni sa gale nui ije mu kiti iddo da abakana ke irra. Nyachun hin garu muka isa iddo dhaaba kana walakkaa jiru duwaa waaqayyoo ija isaa irraa hin ittis hin bu'ina kana achi hin duutuu jedhee jetteeniidha isa irraas hin nyaatina isa maal hin itti hin nun kan kana achi hin itti hin nun itti deebiste innis akka sedhee isheedhaaf dubbate. boofichi immoo deebisee dubartiittiidhaanii hinduutanii ittiin jedhe hindutanii isin ija mukichaa irraa yeroo nyaatan iji keessan akka banamu haamaa fi beekuun beekuudhaanis akka waaqayyoo akka isin hin taane hinbeekaa jedheeni kanaaf akka kanaafi akkasaa akkasiin hin taaneefi haamaaf gaariis akkasiin hin hubannee

Akka isaatti akkasiin hin hubanneef ittiin jedhe ijoolleen addaame erga waaqayyoo akka isaan waan hundumaa bitaniif akka isaan waan hundumaa irratti aboo qabaataniif erga humna isaaniif laate boodde aboo erga isaaniif laate boodde isaanii aboo waaqayyoo barbaadani akka waaqayyoo ta'uu fedhani akka waaqayyoo ti mul'achuu barbaadani. Kanaaf iji mukti ishee iddoo sana dhaaba sana keessa walakkaa turteessuun baay'ee kan nama hawwisiistuufi nyaachuufis.

Isani asuma seera uma ma bokonna lama lakobsa didami shan rati gafa dubisnu isani kulla turani garu walin salfatani turaneda malif ayani wak iyo sangol gejira ture wantef ammo wal salfa chijal kabani iji sani mbaname kulla kasantani yo kanimo ayani wak iyo sambratin furatame humna dabani ango dabani angon sani sun sani rafuratame kanafi kufaati sani agarra sirati Akka waaqayyoo akkasin haamaaf gaariin hubanneef ittiin jedhe waaqummaa hawwanii waaqayyoo uumamtuu isaarratti haaboo isaaniif laatee isaan garuu isaarra darbanii waan gara bira hawwanii akka waaqayyoo ta'uu hawwanii akkuma waaqayyoo dubbatee isaan du'anii haaboo isaanii dhabanii surraa isaanii dhabanii qullaa ta'anii. Kanaafi sagalee waaqayyoo dhaggeeffachuun raati sagalee diinaa dhaggeeffachuun yeroo hundumaa iyyuu gara boollaatti nama oofaa'essa waaqayyoo. Namni gaafa dubbii jireenyaa kanarraa gadi bahee yookaan dubbii jireenyaa kanarraati gaafanni baqatu gaafanni fagaatu yeroo hundumaa iyyuu hundumaayyuu jireenyisaa jireenya du'aadha. Akkuma qurxummiin bishaan keessatti malee lubbuu hin qabaanne namni yoo wangeela kana keessatti jecha dhugaa waaqayyo dubbate kana keessatti hafuura waaqayyootiin yoo hin ta'e namni du'aasaa jira. Namni lafarramuu hundumtu gaafa laalamu Lubu kabai nu mamut iu kan dema. Inso socha. Garu. Kristos yesuti naman ne tanan. Wangela du ga kanati. Yo kanimbo. Dubbi wak ayyo sad u ga kanat tamane. Wak ayyo jina raram ne tanan. Akka bomi wak ayyo tinde debi u tanan. Nam nisun. Akka suma lubu socha male. da abararu. dubbii kana dhageenye dubbii waaqayyoof ajajamne waaqayyoof akka bitamnuuf waaqayyo hunduma keenya nu agargaaru. Eenyullee akka fedha isaatti eenyullee humna saatin waaqayyootti araaramu gara waaqayyootti dhufuu hin danda'u ayyaanni waaqayyoo yoo sawaame male. malee maaliif yoo eettani addaam akkuma kufee kufaatii addaamiin cubbuun dhala namaa hundumaa akka boojee namni kufaatiidhaan akka jiraatu yoo karaa kiristoos yesus waaqayyoo wajjin araarame namni abdiin qabu

Kufaatii addaamin kufaatiin addaam sun immoo qomorraa gara hidda hiddarraa gara hiddaatti darba waan ta'eef kufaatii addaam sanaan waan jiraatu kanaafii addaamin kufee akkuma niitiisaa dhagee addaam niitiisaa irra dhaggeeffatee dubbii sanaanii addaam. nkufee waaqayyoo eedan keenya keessa hin deddeebi'aa ture yeroo deddeebi'u kanatti yeroo waaqayyoo deddeebi'u kottee isaati faana miila isaati adda dhagee inni garuu eedan gannaa irraati mukti eedan ganna keessa achi baatee jirtu keessa baqatee jira waan ta'eef achi taa'eetu hin ture innis gaafa waaqayyoo dubbate akkasittiin jedhe addaamee isa jirta waaqayyoo addaamiin hin waame faana miila keeti eedan keenya keessa gaafati deddeebitu dhagee tananii. nan sodaadhee jedheetu waaqayyooti deebiseedha nan sodaadhee kanaafi iddoo dhaaba sana gidduu nan dhokadhee ittiin jedhe inni achitti dhokate dure waan ta'eef maal taatee innaan qullaaqoon jiraate in jedhe akka taate eenyussitti mee muktiishee ati irraa nyaatiisiin jedhee irraa hin nyaattee jedheetu waaqayyootti gargaartuu naa taatuufi dubartiitti naa laatte kuttee naa laatte jedheetu sababa dheesse kanaaf. Sababni eenyufillee bu'aa hin ta'u sababni eenyufillee miliquudhaaf humna hin karaa hin ta'u. Addaam sababa dhi'eeffate garuu Waaqayyoo gaafa dubbate sana addaamin kanarraa hin nyaatiin jedhee itti dubbate ture. Kanaaf abboommii Waaqayyoo dhaggeeffate akka akka abboommi jiraachuun kaansaa ture. Har'a siyaasaba Waaqayyoo dubbii kiristoos nu barsiise dubbii kiristoos nutti dubbate dhaggeeffannee akka dubbii isaatti jiraachuun jireenya bara baraa argachuudha. yoo akka dubbi dubbisaatti jiraanne nuti dukaabutota isaati jaallota isaati kan kanaa nuti diina waaqayyoo taa'aa jirra jechuudha kanaaf. hawwii isaaniitiin harkifamanii hawwiin isaanii sun immoo cubbii isaanitti fidee cubbiin sun immoo du'a waan dhaleef yookaan cubbii irraa duutii waan argameef waaqayyota isaan koree waan tu tain isaan ofiisaanii of qorani. Waaqayyoo irraa adda ba'anii kanaaf yaa'ikoo eenyullee gaafa qoramu waaqayyoo na qoreera hin jedhiini waaqayyoo hamminaan hin qoramu jedha hamaatiin waaqayyoo hin qoramu garuu eenyuyyuu fedha isaatiin hawa lubbuu saatiin hawa foon saatiin gaafa arkifamu hin qoramaa haawi foon saati sun immoo cubbuu hin dhalaa cubbuun sun du'a hin dhalaa kanaafii eenyullee cubbuu saatiin hawa saatiin malee waaqayyoo sa hin du'anii.

inni fooda fedha foon saatiin harkifame of kuffiseera karaarra jallateera jedha. Kanaafi addaam fedha saatiin addaam yaada saatiin harkifame yaada waaqayyoo irraa bee hin kufeedha asirratti. Kanaaf sababa addaam balleesseen balleessaan ni balleesseen yeroo dubartitti gaafatu isheen boofarratti boofaaf dubbatte waan ta'eef boofatu akkas na godhe waan jetteefi waaqayyoo gooftaan boofichaan kana waan gooteef Ati horii hundumaa bineensa bakkee hundumaa keessa abaaramaa hin taataatin jedhe ati garaa keeti lafarra hin lootaa biyyoo hin nyaataa ani sifi dubartittii gidduu sanyii isheetii fi sanyii kee gidduus diinummaa nankaayee dhee waaqayyo inni mataa kee hin buruqsaa irra ne ati koomee isaa hin waraantaa hin hidditaa ittiin jedheedha. Dubartittiidhaan immoo. Yeroo ati ulfooftutti ani rakkina kee guddaa guddaanan isaa atiin jedhe ciniinsuudhaanis mucaa'aa hindeessaa kana keessaa immoo abbaa manaa kee hin hawwitaa inni aboo si irratti hin qabaataa ittiin jedheedha. Akkasittiin ishee abaare. addaa minoo Waaqayyo amma immoo namichaan ati dubbii haadha manaa keetii waan dhageesseef ija mukichaa isa hin nyaatiin jedhee. Si abboome waan nyaatteef lafti sababii keetiif abaaramaa hin taa ittiin jedhe ati bara jireenya kee hundumaatti si dadhabdee isa irraa hin nyaata inni qoraattiifi baalaan waraantee si hin biqisha ati biqilaa lafaa hin nyaata ati biyyoodha deebitees biyyoo hin taata ati biyyoo lafatti waan kutamteef gara isaatti hamma deebitutti Dhamaatee dafqakee buddeena hin nyaataa ittiin jedheedha kanaaf waaqayyo akkasittiin isaaniin hin abaareedha lafti sababa addaamiin hin abaaramte jireenya nagaa kan qabdu gaafa deessu yeroo hundi ciniinsuu ishee akka itti jabaatuuf akka hundumaa gara ibsa ishee aka ta'uuf akkasumas immoo innis akka ishee irratti aboo qabaatuuf akka inni ishee bituuf waaqayyo ishee abaare addaamin immoo. Hin nyaatiin isa jedhameerraa waan nyaatteef laftii sababa keetiin abaaramaa hin taatii dafqa keetiin hin jiraattaa sababa keetiin qoraattii baalaan waraantee lafti hin si'oo waraantii jireenyi kee jireenya rakkisaa taa'a jireenya gadadoo hin taa'a. Lafaati argamtee biyyoo lafarraati argamtee garaachittis hin hamma guyyaa sanatti garuu dhamaatee dafqa keetiinii humna keetiin dhamaatee hin jiraattaa Adamin abareda. Ya sabo wa kayo kufatin alama. Yokan abomi wa darbuun ra darbuni. Wanta amma kana wa adami tifide. Karagara bra. Adam, adam samu saatin huban noi saatin yokan mo. Hamile saatin duera. Bare era da fa dunya reo jirate yu adam. Dua saatu nanana. Dua saat jirata ture. Wa kayo jini. Waliti dufe nyen nikabu. Adam chitera. Wa bara baraa da. hindanda'u

abdii isaaf kenne karaa gara biraa waaqayyo gogaa irraati wayyaa isaanitti uffisedha. Kan qalamee jira jechuudha bara sana keessatti waaqayyo wanta qalee qabaa jechuudha. Qalmi sun gogaan addaam uffatee sun ayyaana qabeessa kaantee isa dhufu dhala namaatiin isa baraaru kiristoos hin dhufaa jechuudha. Kanaafi addaamin waaqayyo gogaatti uffisee muka jireenyaa ishee eedan genna gidduu sanarraa fuudhee akkan hin nyaanneef adda.

bara baraan hin jiraattu yoo anarraa nyaatani hinduutani kun foon foonkooti kun dhiga dhigakooti kan jedhee dubbate yesus akkuma namni nyaata nyaate hawwasaatiin akka due dhala namaa hundumaa baraaruu kan danda'u gatiin cubbuu du'a waan ta'eef dhala namaa hundumaaf du'ee dhala namaa hundumaa baraaruu kan danda'u gatiin cubbuu du'a kennaan waaqayyoo garuu kiristoos yesusiin jireenya bara baraatii jedhamee ergaa qulqullicha paawuloos gara nama taroome jireenya bara baraa karaa kiristoos argamuun isa sana waan waaqayyo yaadee fi hoolaa qalamee yookaan immoo gogaa isaanitti uffisee waaqalee ture jechuudha waaqayyo bara keessatti. Inni sun isaaf gaarii jiruudha. Isa nuuf qalamee garuu fannoo irratti isa fannifamee garuu dhala namaa hundumaaf abdiisatee dhalli namaa isaatiin gaafa du'e akkasumaan waaqayyo namaatiin afuuratti baafateera waanteefi isa raasimmoo qabeenya qaba waanteef dhala namaa fayyisu dhufeera waanteef sallama fayyisuuf abdii kenneera waanteef waaqayyoo ilma saatii akka dhala namaaf ergu waaqayyoo duraan dursee waadaa galee. kanaafi yaasaba waaqayyoo cubboo hojjechuun du'a dha gatiin cubbuu du'a cubbuun immoo hawwiirraa dhufa hawwi kanaan wangeela maatiyoos boqonnaa furrati kiristoosiin saixani qoreraani hawwi kanaan garuu saixani kiristoosiin. isa qoree kuffisuu hin hawwii hawwi ittin ittiin kuffiseen kiristoosiinis qoree ture garuu hin maaliif inni qajeelaa waan ta'eef qulqulluu waan ta'eef jiraataa waan ta'eef waaqa barabaraa waan ta'eef hunda waan hubatu waan qabu waan ta'eef kanaaf addaamiin gara aboosaa safun duraa gara aboosaa deebisuudhaaf addaamiin jireenya barabaraatti isa fiduudhaaf kiristoosi addaamisa lammaffaa ta'ee. addaamiifi qalamuuf addaamiif fannifamuuf addaamiif duuf du'oomoo eeka'uudhaa fi kiristoos gara addunyaa kana dhufeera abdiin addaamiif kennameera. kanaaf waaqayyoo addaamiin mukittii ishee haamaa fi gaarii nama barsiisturra hin nyaatiin yeroo kanarraa nyaatu hinduutaatiin jedheera kanaaf waaqayyoo abboomi baay'een hoo abboomeera ijoolleen waaqayyoo. ijoollee kan waaqayyo kan ta'ani waaqayyoof kan bitamani akka afuura waaqayyooti jiraatu malee akka fedhe foonii ittiin jiraatani fedhi foonii du'a dhumni isaa du'adha firiin foonii hammina jal'ina namarratti haamaa yaaduudha ajjecha jibba obboleessa jibbuudha inni kun du'adha yaa saba waaqayyo fedhi foonii. Waaqayyoo bitamuu manna akka sagale sagalee waaqayyoo deddeebi'u manna waaqayyoo irraati fagaatanii sagalee oormaa sagalee seexanaa bitamanii jiraachuudha. kanarraa waaqayyoo nu baraaru firiin naafuura qulqulluu garuu inni jireenya bara baraati firii naafuura qulqulluu namaaf gadduudha namaaf yaaduudha amantiidha gammachuudha kanaaf firii naafuura qulqulluutiin guutamne akka jiraannuuf waaqayyoo akka sagalee isaatiif bitamne akka jiraannuuf waaqayyoo hunduma keenya nu agargaaru isiin abboommii koo yoo isiin eegdanii duukaa butota koo ta'uu keessan addunyaan kanaan hin beekaa'edhe kiristoos abboomiko egaa yoo na jaallatte abboomiko egaa jedhe wangeela yohaannis boqonnaa kudha shan lakkoobsa kudha sadi irratti yoo na jaallatte abboomiko maal godhaa akka e abboomi akka fedha waaqayyootti akka yaada isaatti waaqayyo bitamne isaanii nu abboome hundumaa eegni akka jiraannuuf. Waaqayyo hunduma keenya nu gargaaru ayyaanni fi nagaan waaqayyo iddoo e jirtanitti siinii fa'aa baay'eetu e